شيخنا الذي عنده علم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyantiya ani gabaabinan dhaamsa gabaabaa inshallah isinii dhaamee isinirraa gabaabsa. Godinke umasse magano galatawe magano sokka manchina beechao keerunna rahmatu ikko yigedensaanni harancho dhaansa roduuwi dhakidhera iillisheemuunoona seekitine macciishsheeya halaalu akkumittu maati yitini haikkaakkiyo islaamin ma Qur'aana boqonnaa 3:19 inna ad-diina 'inda Allahi al-islaam jedha. Uumaa keenya biratti rabbii keenya biratti amantiin dhugaan amantiin filatamaan islaamummaa qofa. Islaamummaan amantii rabbiin keenya nuuf jaallateedha. Qur'aana boqonnaa 5:3 irratti al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinaa jedha. Islaamummaan amantii dhalootaan argatan amantii guyyaa keessatti miti. Qur'aanni boqonnaan 30 lakkoofsi 30 akkana jechuun dubbata. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. Islaamummaan amantii dhalootaan argatani amantii dhalli namaa kamuu dhiiras ta'ee dubartii irratti dhalatudha. Kanaaf obboleeyyantii gabaabinaa wannan isin ibsuu barbaade islaamummaadha. Islaamummaan amantii uuman keenya nuuf jaalate amantii dhalootaati amantii abboota keenyaa siin duraati amantii ganamaati amantii kaleessaati amantii dhalli namaa kamuu dhiiras ta'ee dubartiin irratti uumame. Gaafa akkana isiniin jedhu dhalli namaa eessarraa uumamuu eegale aadamiin irraayi. Rabbiin jalqaba aadamiin biyyee irraa argamsiise. Gaafa biyyee irraa isa argamsiisu islaamummaa irratti isa uume. Amantiin aadam amantiin abbaan dhala namaa islaamummaadha. Noohalleen, Solomoonilleen, Daawitilleen hundi isaanii amantiin isaan barsiisaa turan amantii islaamummaati. Kanaaf islaamummaan amantii raajota asiin durii, amantii ergamoota asiin duriiti. Dhaamsi dabalataa ani isiniif dhaamu tokkichummaa rabbiiti. Obboloota koo muslimtoonni uumaa tokkicha rabbii tokkicha waaqessan uumaa tokkicha kadhatan. Rabbiin muslimtoonni itti amanan hin nyaatu hin dhugu hin rafu hin mugu tokkicha lamaa miti namaa miti. Uumaan nuti itti amannu hin nyaatu hin dhugu hin rafu hin mugu nuti rabbii tokkichatti amanna. Kanaaf rabbii tokkicha kan nuti itti amannu san kan muslimtoonni waaqessan sanii wal baradhaa. Kottaa gara uumaa tokkichatti amanuu kottaa gara rabbii tokkicha samii uumee kadachii uumee jechuun dhaamsa kenna. Obboloota koo Qur'aanni boqonnaa 3 lakkoofsi 67 qul yaa ahlal kitaabi ta'aaluu ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illa Allah wa laa nushrika bihi shay'an wa laa yattakhidha ba'dunaa ba'dan arbaaban min duunillah. Gariin keenya garii wal akka hin waaqessine jedha rabbiin keenya. Kana jechuun dhiirtii dubaraa akka waaqessine dubartiin dhiiraa akka waaqessine yeroo hedduu hordoftoonni amantii biroo ilma dhiiraa waaqessan nama nyaatu waaqessan nama dhugu waaqessan. Kanaaf uumaan keenya wal akka hin waaqessine nuun jedha. Gariin keenya garii arbaaba rabbiiwwan rabbiin akka wal hin godhanne namni yoomuu yeroo kamuu uumaa ta'uu hin danda'u namni yeroo kamuu rabbiin ta'uu hin danda'u namni namaa